Waggaa 150 dura asii nu buqqaasan. Literally bakka kanaa nu buqqaasan beeki. Waggaa 150 nu buqqaasanii ofiirri qubatanii sharrii fi summiin uummata keenya gabroomsaa ture, saamaa ture, biyyaa baqachiisaa ture asii ture jechuudha. Waggaa tokko walakkaa dura deebinee dhooffanne. Har'a asitti irreeffanna. Irreeffachuun keenya kan agarsiisu bakka keenyatti deebi'uusiiti. Gadaan bakkatti deebi'uusiiti. Hooddi odaan Oromoo bakkatti deebi'uusiiti. Injifannoon keenya handhuura isaatti jiraanne. Abbummaa magaalatti irratti qabnu, abbummaa biyya kana irratti qabnu mirkaneessuu qabna. Kana immoo tokkummaadhaan, sabboonummaa Oromoo cimsuudhaan, sirna federaalizimii biyya kanaa jiratiif wabii taanee dhaabbachuudhaan, tokkummaa saba keenyaa cimsaa, tokkummaa saba keenyaa irratti ammoo jaalalaaf wal kabajaa sabaaf sablammoota biyya kanaa ijaaruudhaan irratti deemuu danda'uu qabna jechuudha. Injifannoon hin xumuramne, hojii guddaatu nu eeggata. Garuu sissiqaatuma jirra. Garuma suuratti deemaa jirra malee gara duubaa deemaa hin jirru. Hoo irreecha irratti taate, hoo fiigicha irratti taate, gaafa Daraartuun mo'attu paartii hundatu harka dhaaf. Akkasii miti. Ani akka kiyyatti paartiin ani beekus kan uummata Oromooti. Oromoon gosa gosa qaba. Booranaa Bareentu qaba. Maccaa Tuulama qaba. Paartii adda addaa qabaachuu dandeenya. Tokkummaan keenya garuu Oromummaadha. Kanaaf bakka Oromooti irratti paartiin hundi, hooggansi hundi waliin argamee bifa kanaan bifa miidhagaadhaan kabajachuun waan nurraa eegamudha jechuudha. Asii gabbaanee imaammata irratti wal falmuu dandeenya. Tarsiimoo irratti wal falmuu dandeenya. Oromummaa teenya irratti, gadaa keenya irratti, afaan keenya irratti, mirga ofiin of bulchuu sirna federaalizimii biyya kana irratti gamaa gamana jechuun hin danda'amu. Tokkummaan keenya. Irratti. Guddaa nu gammachiise jala bultii ayyaana Irreechaa magaalaa Finfinnee keessatti bara dheengaddaa bakka qeerroon keenya asitti dhiitamaa bahan arra ittiin dhiichifna. Ijoolleen keenya, qeerroon keenya wannoon kaffalan, aarsaan kaffalan guddaa gatii ta'eef jecha kana hunoo kana biyya keenya hunoo haati warraa keelleen biyya keenya jette. Biyya keenya dhuunfanne bilisummaadhaaf malla. Kanaafuu Irreechi waan guddaadha. Waan ummata Oromoo duwwaa otoo hin taane, ummata Itoophiyaa otoo hin taane, ummata Afrikaa mara, addunyaa hunda waa barsiisaati. Innaa fiigichi kun jala bultii ayyaana Irreechaa gatii ta'eef jecha waa gammachuun nutti dhaga'amu guddaa guddaadha. Ummanni Oromoo mara baga gammannee baga nuun ga'e. Ummanni Itoophiyaatiis, kan Afrikaatiis, kan addunyaatiis gammadaa, nuti gammannee nu hojii gammadaa. Ayyee, galatoomi Ali. Atoo maal jette? Baga ayyaana Irreechaa galatoome, tokkummaa biyya keenya. Maqaan kiyya Balaa Mollaan jedhama.